الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوتوتا تينا كبجمتوتا، درسي كينا ولتي ديبني جر درسي بلوغ المرامين حلقة تينا يوكين درسي كينا برمسا كينا كتاري كيستي واي بشان كيستي فنجاني itti dhiqatu yookiin ammoo bishaanuma ciisu keessattuu yoo addattuu dhiqatuun shari'aa islaamaatitti hin ayyamamu jechuurraa laallee jirra. Darsii kenna darsii saglaffaa har'a itti aannurraa ammoo nahyu الرجل والمرأة أن يغتسل كل أحد منهما بفضل الآخر. أبا منا akkasuma haadha manaallee dhooggu, inni illee hambaa isii dhiqatuu, isiilleen ammoo hambaa isaa dhiqaturraa dhoogguuhi. Walii hambisanii bishaan ka tokko itti dhiqatee biraa deeme, kun dhufee irraa dhiqatuun shari'aa islaamaatitti dhoowwamuu laalla. Dhoowwan tuni hagam jabduudha jechuu hin laalla malee, insha Allah. عن رجل صحب النبي صلى الله عليه وسلم، أديب نديسة تربفا داك لكوسا بلوغ المرامتي، نمو هيرا ديمي جدا. Namni kun صحب النبي صلى الله عليه وسلم، رسول ربيتي واهلee jedha. Eenyuun nama kana? Maqaan isaa hin baramne, sahabaadha, hin beekamne. وقد جاء في سنن أبي داود: لقيت رجلا صحب النبي صلى الله عليه وسلم. Nama wahiiti wal ga'ee jedha. Namni sun rasuula rabbiitiin waahilee jedha. Eenyu jedha? Humayd al-Himyari nama jedhamu jira. Namni kun rasuula waahilee waggaa afuri, akka Abaa Hureyraanu waggaa 4 rasuula waahile. وهذا يدل على تثبت الراوي. Nama kana hubannaa irraa qaba. حميد الحميرين nama kana sirritti beeka, sirritti beeka. وإبهام الصحابي لا يضر. Sahaabaan ibhaama ta'uun uma rakkoon qabu. Osoo asnaa sanada keessatti namni kun ka wallaalamu taate, hadiisa kana keessa mubhama jira jennee hadiisa laaffisuu dandeenya. Sahaabaan rasuula كلهم عدول، marrinuu caadila, shakkii wahiin qaban. Uma waan shakkamanii hadiisni sababa isaaniitiin da'afuuf hin qabu. Maal jedha duuba namni kuni? قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulli rabbii dhoowwanii، أن تغتسل المرأة، namtittiin dhiqatu، بفضل الرجل، hambaa yookiin haftee dhiiraa jechu، أو الرجل، yookiin namtichi dhiqatu، بفضل المرأة، hambaa haadha mana isaa, waan isiin irraa dhiqattee lafatti hafe dhiqatu. وليغترفا جميعا، haa hammaaratanii jarri kun lamaan wal biraa jedha. Waluma bira meeshaa irraa dhiqatan san irraa inni illee harka isaatitti hammaaratee qaama isaatitti naqatee dhiqatu, isiilleen harka isiitiin hammaarattee qaama isii ittiin dhiqatu jechuu. Waluma bira haa dhiqatanii jedha. Mafuumni hadiisa akkana kennaa jira ma'naan isaa jechu. أخرجه أبو داود والنسائي وإسناده صحيح. أبي داود في إمام النسائي أديسي، سند حديثة صحيحة جدا. حافظ ابن حجر سند حديثة صحيحة جدا. أخرجه أبو داود في كتاب الطهارة في باب النهي عن الوضوء بفضل المرأة من طريق زهير بن معاوية أبي عوانة. يرى لتشر يقرأ عباني داود، عن داود بن عبد الله الأودي، عن حميد الحميري قال: لقيت رجلا صحب النبي صلى الله عليه وسلم كما صحبه أبو هريرة. حديث كان أكا أرقا جرتا، حافظ ابن حجر صحيح جدين. فتح الباري كيست اللي رجاله ثقات، warri hadiisa kana odeesse thiqaadha, amanamoodha jedha. Nama hadiisa kana tuqe arragaa jabduu inni qabatee hadiisa kana ittiin tuqe hin arganne jedha. Imaam al-Bayhaqiin ammoo رحمه الله تعالى hadiisni mursala jedhaani. Mursala jechuun kun immoo hin fudhatamu. Sahaban rasuulaa marruu caadila, wallaalamni isaanii homaa rakkoon qabu. Taabicichi illee ammoo nama kana hin beeka jechuu, waggaa 4 rasuula waahile jechuu ibsee jira. Ibnu Hazm illee ammallee daawudiin kun daawudi. Ka amma Abdurrahmaan ibn Humayd ibn Abdurrahmaan al-Himyari irraa ka qara'u kun Daawud ibn Yaziid al-Awadiidha jedheeni, inni da'iifa, hadiisni da'iifa jedhee kanaan tuqe. Ibnu Hazm illee kanaalleen hin tuqamu. Daawud ibn Abdillaahi kuni sun Daawud ibn Yaziid al-Azdiidha ka inni hadiisa tuquunii barbaade. Kun immoo Daawud ibn Abdillaahi al-Awadiidha. Garagara, nisbat tokko ta'e malee garagara, hadiisni صحيح وما ركون قبو. وقد نقل الحافظ ابن حجر عن الميموني أنه نقل عن الإمام أحمد أنه قال: إن الأحاديث الواردة في منع التطهر بفضل وضوء المرأة، حديثني dhuftee jedha xahaaratu irraa dhoowwuu hambaa dubartiitirra، وفي جواز ذلك in ayyamama jechuullee مضطرب jedha. لكن صح عن عدة من الصحابة المنع فيما إذا خلت به، yoo adda isiin ka dhiqattu taate sahabarraa dhoowwe jedhan, ka akka Abaa Hureyraa, ka akka Abaa Dharri, Hakam ibnu Amrin al-Ghifaari ورجل صحب النبي صلى الله عليه وسلم. Namoota kanarraa karaa sanadaatiin ammoo marrinooyyuu waan gad dhaabaten qabu jedha. Karaa sanadaatiin waan gad dhaabaten qabu kanaa jedhamee hadiisni hadiisa dhufaa jirtu jira. Hadiisa kanatti aantee hin ayyamama ka jedhu dhufaa jira. Kanaanuu maal jennee hadiisan يستدل الفقهاء بهذا الحديث على النهي المرأة عن الاغتسال بالماء الذي بقي من غسل الرجل. Hadiisa kana ragaa godhata namni dubartii dhooggu hambaa dhiiraa dhiqaturraa, namni dhiira dhooggu hambaa dubartii dhiqaturraa hadiisa kana ragaa godhata. وجواز اغتسالهما من إناء واحد غرفا بيد، in ayyamama isillee bishaan tokko gubbaa taa'anii baaldii wayiitti qicatanii yookiin maaxabaa wayii keessatti naqatanii achirraa harkaan hammaaratanii dhiqatuun hin dandahama. وهذا النهي معارض بما هو أقوى منه وأكثر طرقا. Hadiisni amma asitti dubbataa jirru kun hadiisa isa caalaa jabaa ka xariiqni isaallee kanarra jajjabaatiin wal dhaba, sun immoo hin ayyamamaa jechuu kenna hadiisni dhufaa jiru sun. فالعمل عليها، ka inni nu itti fayyadamnu hadiisa sani, hadiisa jajjaba sani itti fayyadamna. Yookaan maal jennaan, kanaan nahyin qulqullinumaa fi jam'ii godhu bareeda. Kaanillee hadiisa dalagarraa qullaa godhurra, ka amma asitti dhoowwaa jiru kun hambaa kaanii kun hin dhiqatin jedhu kun qulqullinaa fi kammoo hin dhiqatamaa jedhamee dhufaa jiru ka hadiisa kana caalu sun dubbiin caalansanii isatu irra caalaa. Garuu yoo bishaan ka biyya hin jirre taate, tokkollee tokkotti hambaa tokkootitti fayyadamuun hima danda'ama. Yoo bishaan ka jiraatu taate ammoo mallachuuyyuu bishaan haarawaan haa dhiqatan jechuutu bareeda, jechuun irraa galutu bareeda. Kanatti aansuudhaan جواز اغتسال الرجل بفضل المرأة، namni dhiiraa isa ayyamamuu laalla, hambaa dubartii dhiqatuu jechuu, waan haati mana isaa dhiqattee biraa deemte inni dhufee ka achirraa hafe saniin dhiqatuun hayyamamuu laallaa. Hadiisni saddeettaffaan عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم، رسول ربي، كان يغتسل، كدقة تهنية. عبد الله بن عباس ججون، عبد الله بن عباس بن عبد المطلب الهاشمي القرشي، inni هاشميوت ور قريشات اللي أبا عباس يعني، حبر هذه الأمة، علماء نبي محمد، فقيه اللي ترجمان قرآن ربي، نما قرآن ربي سنا بلو وان كان جدا وان كان جدا جدا نما أمتا إرسو. ولد قبل الهجرة ب3 سنين. رسول الله مدينتي إن godaanin dura waggaa 3 dursee dhalate. Nabiin kenna du'aa isaa godhan nama guddaadha namni kun: اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. Yaa rabbi, nama kana beekumsa isaa kenni, diinaa keessatti fiqhii hadiisaallee kenniifi jedhanii rasuulli kadhataniif. فأدرك علما كثيرا، ilmii guddaa dhaqqabe namni kun, ilmii guddaa argate. توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد ناهز الاحتلام. Namni kuni gaafa rasuulli du'an inni ihtilaamatti kalaa'e, ballaguu ka'e. ومات في الطائف سنة 68، waggaa 68tti biyya Xaa'if jedhamutti du'anii. رضي الله عنه. وصلى عليه محمد بن الحنفية، محمد بن الحنفيات irratti صلاته، وقال: اليوم مات رباني هذه الأمة، har'a du'e namni rabboomii qabu ummata nabi Muhammad irraa jedheeti. Muhammad ibn al-Hanafiyya, Muhammad ibn Alayyi isa rahmata kadhate، رضي الله عنه. وعن محمد بن الحنفية. Maal jedha duuba Abdullah ibn Abbas? Anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, rasuulli Rabbi, kaana yaghtasilu, ka dhiqatu tahee jedha, bifadli Maymuuna, hambaa Maymuunaadha, Maymuunan dhiqattee ka lafatti haferraa qaama dhiqatan rasuulli. Qaala hadiisa reefuutiin faallaa dhufe kun. Akhrajahu Muslimun, hadiisa Muslimtu odeessee jedha. Maymuunaa jechuulleen tarjamaan isiidha Maymuunatu bintul Haarithi Alhilaaliyya. Maymuunaa Haarithi abbaan isiidha, Hilaaliyyaadha isiin. Ukhtu Ummil Fadli, obboleettii haadha Fadliiti. Abdullah ibn Abbaas ka amma dubbannu kanaaf adaadaadha, obboleettii haadha isaati. Tazawwajaha Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, rasuulli isii fuudhan, fi Dhulqa'idati, ji'a Dhulqa'daa keessa, sanata 7, waggaa 7ffaa, lamma atamara umratal qadiyya, umratal qadaa'in gaafa umraa godhan rasuulli, wabanaa bihaa fi Sarifa, bootaa Sarifa jedhamutti wal gayan, jarri lamaan wal qunnaman. Bootaa wahiiti masjida Aa'ishaa ka jedhamu, Tanciim bootaa dur jedhaniin, amma masjida Aa'ishaa jedhamu, kaaba Makkaatitti ka argamu. Bakka sanitti rasuulli waliin bulan gaafa jalqabaa. Eegasii ammoo fedha Rabbii keennaatiin bakki gammachuu isiitii fi bakki du'a isiillee walitti qabame, bootaa Sarifa jedhamu kanatti duute. Gaafa dhumaallee waggaa 51ffaa khilaafaa Mu'aawiyaa keessa bakka sanitti duute jedha. Kun hikmii Rabbii keennaati. Guyyaan gaafa gammachuu awwala dhiirsa isiitiin wal geettellee bootaa Sarifa jedhamu ta'e. Eegasii guyyaan gaafa isiin bakka sanitti duutee awwaalamtullee achuma ta'e Rabbi godheef. Akhrajahu Muslim wali ashaabi sunani, ashaaba sunanaatii jira jedhe. Ightasala ba'du azwaaji nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, dhiqatee jira gariin dubartoota nabii keennaa dhiqatanii jedha, fi jafnatin, qorii wahii keessatti dhiqatan, waan midhaan keessatti nyaatamu ka bishaan illee akkasuma isa keessatti buufatan, jafnaa jedhaniin, alqas'atul kabiira, qorii guddoo wahiiti mukarraa bocamti, achi keessatti dhiqatanii jedha. Suni Maymuunama. Fajaa'a liyagtasila minhaa, rasuulli irraa dhiqatuudhaaf dhufe duuba bishaan achi keessatti hafe kana. Faqaalat lah, rasuulan akkana jette: inni kuntu junuban, an janaabaa turee, an janaabaa turee jedhe. Lafziin junub jedhu kun nama dhiiraa tokkolleen kanuma jedhan, dubartilleen kanuma jedhan, dhiira lamaan dubartii lamalleen kanuma jedhan, jamaa'aa nama sadii fi sadii olilleen kanuma jedhaniin. Lafzii ishtiraakaatiin marruu itti wal qixxaaya. Faqaala inna almaa'a laa yujnibu, bishaan hin janaabu, ay laa yasiiru dhaata janaabaa janaabatin, saahiba janaabaa bishaan hin ta'uu jedhaniin. Laa yajnubu jechuulleen hin qara'ama. Baaba khaamis irraa januba yajnubu irraa laa yajnibu jechuulleen hin qara'ama, janaba yajnibu, yookaan ammoo maziida sulaasii rubaa'ii maziida ajnaba yujnibu irraa inna almaa'a laa yujnibu, bishaan hin janaabu jedhanii. Si janaabayee dhiqate malee bishaan hin janaabu. Maal jechuu kenna ree kunillee? In ayyamamaa jechuu kenna. Bishaan dubartiin itti dhiqatterra dhiirri dhiqatuun hima danda'amaa jechuu kenna. Wasaawu الترمذي وابن خزيمة، إمام الترمذي في ابن خزيمة حديثا صحيح جانين. حديثا أصحاب سننا كان له حديث دراك عبد الله بن عباس. أخرجه مسلم في أحاديث الحيض من طريق ابن جريج قال أخبرني عمرو بن دينار قال أكبر علمي irra guddaan beekumsa kiyyaa jedhe، والذي يخطر على بالي، ka sammuu kiyyarrallee naa dhufu، أن أبا الشعثاء أخبره، أبا شعثاء naa odeesse، أن ابن عباس أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يغتسل بفضل ميمونة، hambaa Maymuuna dhiqate rasuulli jechuun naa hime jedhe. وقد عله قوم بهذا التردد من عمرو بن دينار. عمرو بن دينار hadiisa kana keessatti taradduda ta'e, in shakke jechuu isaaniiti. Kun shakkii miti ammoo zanni. Zanniin shakkiin garaagarummaa qaba. Zanniidha wijdaanatu irra caala, arga beekuu irraa odeessutu irra caala waan ta'eef kanaa jedhee hadiisni hin tuqamu. Tokko kana wanni hadiisa kana sa'uu ni dandeenyu. Lammaffaan anna hadiisa ibn Abbaas qad akhrajahu ashaabu sunan, warra sunanaatti odeesse hadiisa Abdullah ibn Abbaas ka gadhaanullee, kama dhakarahu al-Haafiz min tariiqin aakhar. Wa ma'naa huwa ma'naa hadiisi Amr ibn Diinaar. Ma'naan Abdullah hadiisa Abdullah ibn Abbaas ka ashaaba sunanaa akkuma hadiisa Muslim ka Ibn Abbaasin garaagarummaa homaa rakkoo wahiitu hin qabu. Homaa rakkoo wahiitu hin qabu, isa gargaara, wal gargaaree hadiisni kun lamaan ina jira. Garuu riwaayaa. Bukhaarii Muslimiin dhufee jira hadiisnummaan amma ashaaba sunanaa kun musnada Ibn Abbaasii miti, musnada Meymuunat ta'ee argame malee. كانت تغتسل هي والنبي صلى الله عليه وسلم من إناء واحد taatee jedha. Meymuunaa fi Rasuulli meeshaa tokko irraa qaama dhiqannaa jetti. Musnada Meymuunaati ilaala. Musnada Ibn Abbaasii miti. Garuu hadiisa amma ashaaba sunanaa kanallee ammallee Simaak ibnu Hamri Harbii nama jedhamullee nin tuqani. Simaak ibnu Harbii kuni saduuqun ikhtalaxa bi akharata. Inni nama saduuqa, sadarkaa keessatti saduuqa, yoo mutaaba'aa yookiin shaahida argate namuma jabaadha. Karaa dhumaatitti harkaa wal dhaye jedhanii Shu'batu irraa qara'e, Thawrii irraa qara'e. Eega Shu'baa fi Thawriin irraa qara'e jarri ammoo hadiisa sahiha malee hin odeessanii, hadiisni sahihuma tahaa jechuu kenna. Ima dandahamaa. في الحديث ومن قبله دليل على جواز اغتسال الرجل بالماء الذي يبقى من غسل المرأة. حديثني كدرا كابن عباس كمسلمي في كيتان اللي مال كنا namni dhiiraa hambaa dubartii dhiqatuun hin danda'ama. Dubartiilleen akkasuma hambaa dhiiraa dhiqatuun hin danda'ama. وأن هذا الاغتسال لا يؤثر في طهورية الماء لأن الماء لا ينجس. Dhiqannaan namni tokko itti dhiqatu kun xahaarummaa bishaan sanii irraa fuudhuu hin danda'u. Bishaan sun hin najisuu itti dhiqannaa isaatiini. وهذا الفعل من الرسول صلى الله عليه وسلم لبيان التشريع. Dalagaan amma Rasuulli dalagan kun hambaa Meymuunaa dhiqatanii innal maa'a laa yajnubu jedhan, laa yujnibu, bishaan hin janaabu jechi Rasuulli jedhan kun in ayyamama jechuu kennuuf yoo daliilul jawaaz in ayyamamaa. فيكون ثبوت الفعل قرينة صارفة عن أمر النهي. Maal taaree dalagaan Rasuulli amma asitti dalagan kun ka isaan jechaan dhooggan hadiisa duraa keessatti ka dubbanne san haraamummarraa in deebisaa, in ayyamamaa. لأنه صلى الله عليه وسلم قد ينهى عن شيء. Rasuulli yeroo garii waan tokkorraa dhooggeet dalaga. Waan san waan irraa dhooggisan maaliif dalagaa? Dhoowwan arreefuu tana dhoowwe sun haraamummaa fi miti, qulqullinumaa fi jechuu argisiisuufi, yookiin waan tokkotti ajajeet waan san ufii immoo dalagaa dhaba. Ajaja kiyya kareefu sun dirqamaa miti, waajibaa miti, sunnooma waan san dalagaa. وكل ذلك من باب بيان التشريع. Kun marrinooyyuu in ayyamamaa, wanni kun dirqama guddaa miti jechuu argisiisuuf. أن الأمر ليس للوجوب وأن النهي ليس للتحريم ولا يقال إن هذا خاص بالنبي. Kun خصوصا dalagaa isaati, خصوصا dalagaa isaati. Dalagaan isaatii fi jechi isaa yoo walitti dhufe jecha isaattu qabatamaa jechuun kenna. لأن قوله إن الماء لا يجنب jechuun sun jechaan yoo dalagaa taate jecha والماء لا ينجسه شيء يفيد أن ذلك غير مختص به صلى الله عليه وسلم. Rasuula qofatti nan lanyaa'u, ummanni illee keessuma seena, dhiiraa dubartiin in ayyamama maraafiyyu. وأن صيغة الرجل في الحديث تشمله. رجل jedhee dubbate, rajulli kun inni illee keessa seenawa بطريق الظهور, ظاهرما keessa seena, dhokannaa wayituu hin qabu, كما في الأصول. وأما جواز اغتسال المرأة بفضل الرجل, dubartiin hoo dhiqachuu dandeetti hambaa dhiira? Hadiisni ka dubbatere Rasuulli dhufanii hambaa Meymuunaa dhiqatan jaa. Rasuulli dhiira, isiin dubartiidha. فلم يرد فيه دليل. Ragaa wahii kanu amma kana jennee dubbannu maan jirani. لكن مقيس على الجواز في حق الرجل من باب أولى. Garuu immoo qiyaasumaan eega dhiiraa ayyamame hambaa dubartii dhiqatuun, dubartiillee ayyamamuun hambaa dhiiraa dhiqatuun inumaa irra caaladha, yookaan karaa bareeda yuusantu irra gaariidha. Dubartiin yeroo garii nifaasii dhiiga dayaa dhiqatuu dandeetti. Yeroo garii immoo dhiiga dayaa, dhiiga aadaa haaji'aa dhiqatuu dandeetti. Yoo hambaa isii dhiqatuun ka hayyamamu ta'e, hambaa dhiiraa dhiqatuun sanirraa mul'ataadha, dhokata waan hin qabne. قال ابن عبد البر لا بأس أن يتطهر كل واحد منهما. Ibn Abdul Barri maal jedhanii? Homaa rakkoon qabuu jedha. Inni illee isiilleen yoo ka qulqulleeffatu yookiin xahaarattu taate hambaa tokko shari'atti illee شرعا جميعا, waluma bira itti seenanii waliin dhiqatanii, أو خلا كل واحد منهما به, yookaan immoo inni adda dhiqatee bishaan hafe san isiin dhiqatu, yookiin isiin adda dhiqattee bishaan isii irraa hafe san inni dhufee dhiqatuun homaa rakkoon qabu. على هذا القول فقهاء الأمصار وجمهور العلماء. Jecha kanarra jiranii jedha ulamaani kulliin, faqiihni kulliin, beeytonni ulamaa islaamaa. Qaala wal ahaadii wal ahfaaru fi ma'naahu mutawaatiratun, hadiisni waan kana keessatti dubbattu haddii tawaatura geettiyyuu jedha, homaa rakkoo wayiituu hin qabdu. Hadiisa Abdullah ibn Abbaas kareefuu tana dubbanne, musnada Meymuunaa kareefuu tana dubbanne, hadiisan kanniin homaa hin ayyamamaa, rakkoo wayiituu hin qabu. Kanaaf hadiisni duraa ka sahabichi hime, namni tokko qulqullinaaf hambaa nama tokkorraa hafe xuriin isaa bishaan san keessatti bu'uu danda'a waan ta'eef, ittiin dhiqatuun akka qulqullinaatitti baay'ee hin barbaadamu, baay'ee hin filatamu. Hadiisni itti aanu ammoo ka Rasuulli hambaa Meymuunaa dhiqate jedhu in ayyamamaa, homaa rakkoo wahiituu hin qabu jechuudhaan jam'iin godhama. Daawwattoota teenna kabajamtoota, darsiin keenna darsiin 9ffaan asirratti raawwata. Darsii keenna darsii 10ffaadhaan fedha Rabbii keennaatiin haga walitti deebinutti nagayaan nuu turaa. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.